Anaa miti kan dhaggeeffattu obboleessa kee bilisummaa dhaggeeffatta maatii kee dhaggeeffattu warri kaan. Si galamti? Ani maatiin koo Yaa isaaniin dhaggeeffadhu. Si galamti isaaniin dhaggeeffadhu. Anaan kun dhaggeeffata na dhaggeeffachaa turre isaaniin dhaggeeffadhu. So accept sooritti. Abiigoo. Si galamti jaarsi kee si eegaa jira koo maafas teessaatti soolan si eegaa jira. Dubbii dhumaati deemu. Dubbii dhumaati. Wanta nama qabaataniif muka lamaan koranii jedhu Oromoo. Si galamti? Sooratti ati garuu. Ani immoo wanta godhu sitti agarsiisa. Soolan achi jiraati isaa. Soolan dhufee jechuudha. Dhufee waan isiifaa godhu. Gidduutti saree mana gidduutti. Ani wanta godhu godhanna. Jaarsi kee si eegaa jira. Asiitti immoo yeroo afaan hin gubiin. Mucaa sitti deddeebitee laphee nyaati. Maal jedhu diree amma kana maalan jedhaan adaraa rabbiiti meesii maal jechuudha yaa ani immoo wanta godhu hojii maan sittan agarsiisa. Afaan namaa sirratti hin dubbadhu. Maaliif? Wajjin nyaanne irraa wajjin dhufne irraa waan baay'ee wajjin dabarsineera. Si galamti wanta namatti hin dubbatamne baay'ee wajjin dabarsineera. Kana wayyamu kana wayyamu. Si galamti? So sitti afaan hamaa dubbachuun barbaadu gaafa wajjin turre gaarummaa fi dubbattee gaafa gargar baanummaa hamaa fi dubbachuun barbaadu. Tisookee si galee. Amma garuu akka fokkoru kanan akkasiin boonna. Hiriyaa keessa bira jiru kana cinqaa jira beeki. Si waliin nyaadhee si waliin dhugeera waa hedduu waliin dabarsineera si galamti. Ammaan tana garuu akka nama waliin beekne walirraa baqannee aanirree dhiphina sammuu akkanatti taatu hin barbaadu. Sababa kiyyaan dogoggorri kun uumamuu isaatiiyyuu anaaf dhibeedha beeki. Asirratti eegaa kan kolfee taphadhu garuu. Dhaggeeffadhu ati qo'aan koo ofii keessatti natti dubbatate waan dhumaatiin si hubachuu waan jechuun an danda'a. Dhagiin anarra darbee obboleessa kee si galamti isa bilisummaa jedhan sana si galamti. Hangaafan zimmi jedhu gowwaa ta'e yookaan dubbachuu dadhabee miti. Isa sin agarsiisa. Hunduma keessan iddooma tokkotti wanta godhu immoo afaaniin osoo hin taane hojiidhaan godhiin sitti agarsiisa. Hamaa kee arguun barbaadu. Dhiigadhamiti dhaggeeffadhu soore. Hamaa kee arguun barbaadu. Hamaa kees dubbachuun barbaadu. Maaliif waan baay'ee wajjin dabarsa. Anillee akkuma kee. Yaa ati bata baay'ee dhugaa hamaa kee arguun barbaadu. Mi'a hamaa kee arguun barbaadu. Dhugaa waaqaa lafa kan hamaa kee arguu hin barbaadu. Dhugaa waaqaa lafa. Ani waa hedduu dhabduu ta'uu wayyaa beeki. Dhugaa waaqaa lafaa dubbachuuf kanaaf hiriyaa keetti illee bilbileetu kan inni sadhiphisaa jiru si galee yoo xiqqaate waliin dubbannee furmaata haa fiinuudha kan inni jechaa jiru malee sababa kiyyaan miira garaagaraa keessa seentee akka miidhamtu hin barbaadu si galee garuu siin galu eega bahammaa siin galu ati kan beektu lolu bilookii nama gochuu. Soori amma qoy dhaggeeffadhu waa tokko dhaggeeffadhu si faana baay'ee dhugaa rabbii jechuudha muudii kaleessa manaamniitiin akkattiin nuti jedhaan atuuf beeku si galee miti. Ani bakka kubinaa hubadhus yookaan waan ni ta'is miti si galee miti. Nuufsi amma biraazerlii na siisterlii wayyaan yaanni akkasumatti wajjin jiraanna ta'inne yoonaal soori. Wanta dabarsine wanta yaannu tokko hin qabnu. Lamandin dhummaa yoonaal anana dhibdaa. Wanta goone kan biraa yaanne nuufsi jechuun ko yaanna akkasitti. Amma bakka kanatti waan biraa fakkiiste aniifati maal goone miidhatti. Adaraa rabbi dubbiirraan kan ta'an rakkoon. Wanti hiriyoota taanee akka itti fufuun nu dhorku wanti dhibee sammuu sitti ta'uu danda'u maaltu jira miidhatti madaraa waaqati. Omtuun jiru miti. Dubbadhu tokkee dhugaa waaqaa lafa. Omtuun jiru miti sooretti. Maaltu jira dubbadhu geetaan tanaa gara. Amma ammaa kan ammoo dubbattu malee hin baatu geetaan. Boruu akka uummanni kun maqaa koolla taate tokko barbaadu. Kana dubbattu malee. Hin kolfiin geetaan ani kolfaan jiru. Haasa'e aniifati maali waliin gooneeti akka ati hiriyaa koo taatee itti fufuu hin dandeenye kan si godhu. Min adarraganis. Sooriti amma dhiisi mistira baay'ee dubbachuun hin barbaachisu. Gaasasti immoo. Sooriti dhiisamma yaa waan nama dhiise dhugaa rabbi afooyi. Afiti bakka responsibilitii ana fudhata. Anatu itti ga'a anatu itti salphata miti yoo wanni ita akka ammaati jettu kun jiraate fidi. Madara waaqaa fidi. Foona dhugaa rabbi jechuudha dhiisu waji. Mana kiyyaa mana isaatti nammaati fidi jedha barreessa.
Gaafii uummata kanaa kabajuu qabdaa beeki. Uummanni asirra jirtan fidii jechaa jirti. Dhugaa rabbii fidii jechaa jirti. Ani immoo nan baasa. Haati koo addootti beekti. Gaaruu immoo soori leelaa nagar kees ምናምን ይፈጠራል. Haaf ወይ ምንም እንዲሁም ማሪፍ ነው በቃ har'a anaaf si yookiin nuuf dhuma yookiin akka namaatitti dubbannee walii gallasii galee innati guyyaa lama booda argitaa ምናምን jettee fokkortus dhimma koomitii beekti fokkaraa ሰው ግን ስትናገርሲስ no problem. Sorry DC jechuun ko gaafa wajjin turre wal kabajaa gaafa walirraa fagaannu wal salphisu hin ta'u dhala namaadha. Suuraa fidi abiyyoo fidi footoo ammaati jechaa jirtu kana fidi. Barreessaa mana isaatiitti. Isinitti himamti ani uummanni asirra jirtan jechuudha. Amma akkasitti itoonan waa tokko dhuume immoo bakka leelaa taariik nu jiramti. Amma asirraa gaafa sooshaal miidiyaa irraa baatu waan biraa hin qayyaramti. Isinii galmiti hin qayyaramti. Dhugaa rabbii aan dubbachuu jechuudha. Dhugaa rabbii hin qayyaramti. Namoo wanta kan biraatu uumama. Isinii galmiti parsanaalii namoota kan biraa faana obbolaan ishee minaan maatii faana. Isinii galmiti aan immoo hin baasu wanta hin baasu qabu. Haa ta'u. Isinii galee. Ofumaa lafa lafta bannaati. Anis dhaga'an jiru. Ani nan beeka warri beeknaam soori. Warri fidi jettan fiduu nan danda'a. ግን parsanaalii dhiisaa dhugaa rabbii. Is bakka soori irratti ari'an. Gitti bilookii nagooti miti kana miti kanatti barbaaddu. Yoo xiqqaatte sirraan fagaadhan miti wanti dhugumaan goonee ta'u of harkaa qabdu yoo jiraate jecha ni keessa taanan sana. Dubbii ammaati dubbatte caala immoo footoon ati as biratti maxxansitu kuni ana maatii koo walitti nan buusi. Isa kanama already riikardi ta'ee waan godhu gadi ta'udha. Maali gootee mucaa kana faana jedhamee gaafatamuu noobsii galee akkas seenee baar jedhamee gaafachuu saayii oolan. So kaayi footoo ammaa kana kaayi abiiku. Dhugaa rabbi dubbii keessa akka hin galle yoo barbaadde dhuguma na kabaja dhuguma ammoo akkuma jettu kana na jaallatte yoo taate suura kana kaayi dafi. Deemaa gaayis fidi jedhaanii suura. Kennaan jeemaalee saree jedhanii. Sorry dis. Amma sijjamar sooree Iwwaciin asirra teessee. Iwwaciin miti haa ta'u iwwaciin sii kan wacaa jiru siimpilii suura innis gochuu dandeessaa. Horii bannaati. Waan baay'ee wajjin dabarsinii waan hin taane walitti dubbannu bannaati. Bataam bakka biyyaashii. Siif jedhee laayivii isaa cufee boo'u. Maadheessitaa namni dhugaa qabu dheessuun hin falmata. Waan si waliin dabarsu. Waan dheessuun qaban tokkuma. Okkee waliin nyaannee dhugneerra. Kan sana achi waan sanarra kare waan waliin dalagne wayii hin qabu. Hin fakkeeffatu. Dhaggeeffadhu parsanaalii nuusii waan walirraa qabnu hin qabnuti waan walirraa qabnu fixannee jirti. Deemi jaarsa kibira bakka soodan bira. Obboleessi karti bira maatii sii marate miti. Hiyyeessa akka hiyyummaa keenyaatti jiraanna. Dhaggeeffadhu akka hiyyummaa keenyaatti jiraanna. Isa barbaadu sana bira immoo deemi bakka. Leelaa ciqiccigi hin barbaadu. Ilaasaa akkasiidhaa bilaala. Maal akka ta'u barbaadde beekte kan biraa. Kuna dhigaaman ani koo gaafii dhumanatti ta'amuun mee wanna biloog tiktook irraa biloog na goote okkee teelegiraamii biloog okkee bilbila akka sirratti hin bilbille biloog gochuun dhugaa waanuma nama ajaa'ibu wayii maalan godhee kanatti. Sorry bakka taarikii biraa kan biraa hin odeessin bakka wanta nu gidduu jiru fixannee ramti taarikii biraa hin taniin jedhin ani bakka warra kana warra as jiran akka ittiin tuufan si waan si galee miti. Ila dhaggeeffadhu si jammar siraata nyattaase taarikii biraa hin odeessaan jiru si haasa'aan jira miti. Si jammar siraata nama beekutti siraataan odeessuun sorry si galee. Anatu siraata hin beekne ani siraata hin beeku kabajan beeku Rabbi jedhimi ani kabajan beeku abiiku. Mee maalas kana goote jedhimi. Mee ati iddoo kiyya bu'ii moo ilaalimi waan hundumayyuu jecha akkamitti natti murteessi taati. Osoo si ta'eeyo osoo bakka koo si ta'eeyo maal gootai. Hin argite torbee kana keessa hin argite waan ana si godhu waan hundumaa jechuudha. Maal jechuudha moo? Tigriiloo. Bin maal jechuudha? Ani kana itti waan dubbattu ifa godhi dubbadhu maali tigriiloo maalin argitan maali? Fokkoruu jalqabde immoo namatti jetteetu.
Fokkorootu hin taane dubbadhee asirratti laayivii irratti kana jechuudha oddoo uummanni naam jirutti dubbachuu goora godhee man sitti agarsiisa hojii maa. Siif galimti? Nadhaanuudhaafi maal jechuudha immoo Kan hin godhummas tan agarsiisas. cirraash fokkaraa jalqabnee ani baati barri nama barateedha miti. Jechuun kun nama baratee ani baradhee irratti hin baranne akkas taanee bannee beekta. Miti miti abii waan akkas nuti bar dubbannee nuti bar nama wal amansiisuu danda'uudha dubbiidhaan malee hin argita waan ansi godhu hin argita akka fokkaraa akka warra durii hin barbaachisu. Jechuun fokkaraa manaamni miti hojii maan sittan agarsiisa amma asirratti baay'ee dubbachuu isaa caalaa sittan agarsiisa isaan godhu jechuudha. Sii galamti? Garuu wanna gootuun dura wanna gootu gochuudhaan dura irra deddeebiitti yaadshi boosii. Kun sooshaal miidiyaadha. Sooshaal miidiyaadha akkasitti dubbachuun iyyuu barbaachisaa miti sii galee. Sammuu rakkina hin qabu. Isa kanaaf atum tokko yaaddeen sii galamti? Agartani miti isin sababa kootiin immoo mucaa kaameraan afaan hojjetu daawwaltiin caqacaqee sii galamti sooritti. Sii galee? Garagaltummaanii maalii ta'anii Oromoon gaafa. Wanta godhu jechuudha amma fakkarsuu naam sitti fakkaachuu danda'a fakkarsuu fakkaata miti. Hojiidhaan sitti agarsiisa bakka waan kan biraantiin hin jedhe. Wanta godhu. Namichi waliin dhaggeeffatu aniifati dubbannee walii galuu dandeenya murtee irra gahuu dandeenya. Wanti wayii akka ta'u barbaannee yoo ni taate ta'e hin ta'u taanaan. Yaa waati immoo jechuun kun anaan miti kan dhaggeeffattu obboleessa kee bilisummaa dhaggeeffattaa maatii kee dhaggeeffattu warri kaan. Sii galamti? Ani maatiin koo. Yaa isaanii dhaggeeffadhu. Sii galamti isaanii dhaggeeffadhu. Anaan kun dhaggeeffata na dhaggeeffachaa turre isaanii dhaggeeffadhu. Soo aksaatti sooritti. Abiiboo. Sii galamti jaarsi si eegaa jiraam koo maaf as teessaatti soolan si eegaa jiraam. Dubbii dhumaati deema. Dubbii dhumaati. Muka lama qabaataniif muka lamaan koranii jedhu Oromoo. Sii galamti?